Dula misoma kabenyo mama barakana gutu oromiyatti itti ufe jirun konnan bultonni godina adda nanno afinfinne ana wal mara dula misoma kabenyo mama kenda gaggeessa jiru anichatti konnan bultonni dula misoma kabenyo mama irratti hirmaacha jiranu yaada kennanin dula misoma kabenyo mama baroota darban hojjennetti fayyadamo ta'u kenyan kan barakanas cimne hojjecha jirra jiran burqanu deebi'e waan kenya minan callari calla gari argacha genni suru kan egalle baye ti furmata guddar ganera pakeji konna ke setire misoma ke setire shumburan gregalchan double cropin ergelin gudno fe kanu debera ote jiron ken konna bulakin ti fe damara bishan duran loladan badusoni gara kara biyo fi adada di qede musun bishan kun asitti nafasene amma bishan ya jira duba sanodo dabarre ci dabarre bishan ya jira bonakan durati gite kam jira jia sadasa ke chogogog amma ji a jafa la konsa jira amma tu ya bishan kun qabenya umama sulula hidudan bua gurgudda da karargam sanyi faja sani dille matawo faja sani ga fagalan irra badatur irra tarage to de mature amma mo taawon ille irra bule bishan irra sit kuufate minan irre bark dan irre bay faida gudda umata kanaf kenera qabenya umama tire duram mencha kan tur ergasi bishan kana qabate asirra tu gudda te tire kuno admulate to la lamu kuno amma nanno rafre kelle sabayen warkise to jira itti gafataman wajira qonna fi qabeenyo mama anicha obbo dassaleen tashoma akkanicha to jimi soma qabeenyo mama baroota darbanno jetamanira buwan ulana argameera jidan biyeni kambe badature kunu fame omisha homishtuman qonna bula kenya guddachurat kan argame ta usati jiran biqillen safi goginsi walqabate rakko gudda o mature yero amma kana halqille sa kenya sarar kamada lawat dufe lubbu qabeeyi la farajiratani fille la fakkejiratani fille halijirenya mijan sarakat umurra gejira bishan gabbaten burqawan gabbatanin oji kenya jaddisi adat no jechatur jaddisi amayat no jechatur refi akashuma initiative hara misoma qamadi barakno jechature akka ana kenya tiqonambula kenya hundebret gandota qam hunde keset kanu milkes buur kenya oji qabenya ma wagotani kornandar ban oji tamana biro qonna fi qabenya umama oromiyat ogesa qabenya uma kantan obo baca ma konnun qonnambultonni ana wal mara akkuma kakamso olana ndula misoma qabenya uma rattir ma chajirani ojin hojjetame debi akkamman canet kunun safi egumsa taisu qabu jirani ru jechun kan gabase wajira dimota communication ana wal marati umman kenya humna satti base dafqa satti base biqilaachira dhaabee daagaa qotee deemuu qofoo osoo hin taane loon isaatiillee akkaataatti kunuunfatu yookaan ooruu sanirratti daagaa sanirratti akka gad hin dhiifanne tiksuu akka danda'uu fi achirraa dhorkee bu'aa irraa argachuudhaaf deemu san argachuu akka danda'u qonnaan bulaan keenya uummanni keenya sirriitti xiyyeeffateerratti hojjechuu qaba.